ilammaffaa gaa'ila irratti balaa guddaa kan geessisaa jiru yeroo ammaa Boris kan itti fufu balaa kan qabu raajummaadhaan wal fuudhuudha. Irran deebi'a. Raajummaadhaan wal fuudhuu. Kuni gonkumaa macaafa qulqulluu keessa hin jiru. Fedhii yaada namootaati. Ani Waaqayyoo intala akkasiin si ilaadhaa, gurbaa akkasiin si ilaadhaa, ishee kana fuudhii, isa kanatti heerumii kan jedhu macaafa qulqulluu keessa gonkumaa kan hin jirre ta'uu jala mureen isinitti dubbadha. Yeroo ammaa fudhattan ani gaa'ila kee keessa hin jiru karaatti haftaa yoo heerumte yoo fuute karaatti haftaa jedhanii walitti raajanii karaarraa walgataa jiru. Kun macaafa qulqulluudhaan kan deeggarame miti sagalee Waaqayyoorraa hin jiru. Yoo gurbaa kanatti heerumuudhaa baatte hinduutaa sidhaa Waaqayyo jedhaniitu wal doorsisu. Gaa'illi doorsisaan hin ta'u jaalalaan geggeeffama malee. Kanaafuu obboleettiin dhaggeeffattu yoo jiraatte, obboleessi dhaggeeffataa jirtu yoo jiraatte, qalbii kee as deebisi sirriitti dhaggeeffadhu. Gaa'illi raajummaadhaan hundaa'e raajummaadhumaan diigama. Sagalee Waaqayyoo irra hin jiru kan raajiidhaan wal fuudhe, kan raajummaadhaan immoo jireenya gaa'ilaa geggeeffate hin jiru. Kanaaf mandara keessa jira malee macaafa keessa hin jiru. Mandara keessaa ba'iiti gara sagalee Waaqayyootti as deebii, gurra kee as qabi. Waaqayyo sammuu keef qalbii kee habanu malee. Fakkeenya garaa garaa kaaftee yaada dhiyeessuu dandeessa. Ani nama baay'een beeka abaluuf abaluu raajiidhaan wal fuudhanii jetta. Innitu ollaadhaa beettu, inniti mandara keessaa beettu macaafa qulqulluu naaf ta'uu hin danda'u. Macaafni qulqulluun wa'ee raajummaa gaa'ilaa kan deeggaru miti. Kanaaf baay'ee of eeggadhu, baay'ee of eeggadhu. Ani keessa hin jiru gaa'ila kee kan hedhu gargar diigu, jala deebi'anii immoo intalattii fuudhu, jala deebi'an immoo gurbichatti heerumu, horiidhaan walitti bitanii walii raajanii karaarraa walgatu. Kanaaf sagalee Waaqayyoo irra hin jiru wa'ee raajummaa kanatti of eeggadhu, of eeggadhu, of eeggadhu siin jedha. Kun dubbii Waaqayyooti. Qabxii sadaffaa gaa'ila irratti balaa kan fidu ariitiidhaan gaa'ilatti seenuudha. Ariitii yeroo gabaabaa keessatti gaa'ilatti galuun balaa guddaa qaba. Utuu amala waliin barin, utuu kaayyoo waliin barin, utuu eenyummaa waliin barin gaa'ilatti seenuun hadagaa qaba. Namoonni baay'een yeroo mushurrummaa isaanii, yeroo jaalalaa, yeroo eebbaa kana, yeroo ciqii-ciqii, yeroo gaddaatti dabarsu. Maaliif yoo jettan ammuma wal argu, amma walitti fayyu. Taaksii keessatti, waldaa keessatti, kuwaarii keessatti, karaa irratti, faabirikaa keessatti, iimoo irratti, feesbuukii irratti, minaamini irratti wal ilaalanii ammuma ariitiidhaan walitti seenuu. Kun gaa'ila isaanii boriitiif zeeroo dhachaadha. Kanaaf hin ariifatin. Amala isaa bari, amala ishee bari, eenyummaa ishee bari, eenyummaa isaa bari. Namoonni baay'een akka jalqabaan ta'an amalli isaanii hin gadhiisa. Yoo bira turte, yoo batte garuu baay'ee barbaachisaa dhachaadha. Kanaaf ariitiin gaa'ila namaa miidhaa. Yeroo fudhatanii amala walii, qomoo walii, kaayyoo walii beekuun murteessaadha jechaadha. Qabxii arfaffaa wantoota gaa'ila irratti balaa fidan keessaa abeet abeet abeet, inni kun baay'ee ulfaataa, kadhannaan kan hin dandeenye, jaarsummaan kan hin sirreessine. Qabxii arfaffaa kana dhaggeeffadhu. Tokkoffaa maaliidhaa kan gaa'ila namaa diigu balaa guddaan? Qabxii arfaffaan walqunnamtii saalaa quubsaa dhabuudha. Walqunnamtii saalaa quubsaa dhabuu, lack of sexual intercourse jedhama kun. Walqunnamtiin saalaa gaa'ila keessatti baay'ee barbaachisaa fi iddoo guddaa akka inni qabu hundumti keenya akka beennu kan wal nu gaafachiisu miti.
kunimma umamati ijolle yero baye namota tokko tokko gaile sani kesetto fudattan yero nduma jar solinin tau intau namni dubbatun jiru namni biraga unjiru serro fuma tirakata jar solinu fuma sammotti cabu kanagaru me daggefat namonni baye fedi foni sani arifata ta evi adodan yowal fudan dirsamnitin jarrikun waliku yokin yerounduma bala goli iyaf maratumma to giddu sanit umama jarsolin ba ni raku maltute hay jirenyu marattu walloleda jirenyu marattu wallolle jettishin kun garu jirenyamiti imma wal kunnamti salati male waye gababai tafi biti minan biti sana sana biti wantich ila ega fakenyaf inni wal kunnamti sala rawochu barbada aktivi date isheen mo dormanti yokin mo adoddu wayda yota yokin mo inni adoda wayda yota e jarrikun gaile sani kesetti waldi guwechad yero tokko tokko ko bitan namonni dosire sani yero dakan rafu da bokochu daf ademu hatau male wallolu alkawala kakani wallolu golitu mama rakkotu ta jarsi erodu fuma irattu wallabda yode ishewa birasofti inniswa birasa ega kana kamitta dabam na rejera kenya jarrikun yo rakkona kasi namisi kun namejiru wajirat namota warra kasi kana rakko kasi kan kabanis yo bette gorsi amma tokko isaniif gorfa mumalida isatu adoda okin mo fe info onsa gadi bua da yote nyata nyachisu nyata dada kulubia di damma annan fondima kursi ga ilaf lata mu imma jira kana arati kana da warri normali giddu galesa amma kana tirakko inqabani wali galu danda'u jechuda iga kul kunnam din sala gaila kesatti baaye barbaachisa kanisi nibu amalli lenqaf amalli ira yero baaye baaye rakisada lenqi gafa belau mbaroda bada baka baaye sodaachisa waan arge irratti lafa dhaan qaba yero sana ichaal ira yo fudatte irri walla marratti ilalcha sifin godu arara simbeku tok imma qonqo lamaffa imma wal kunnamti salati kana abdu bartin kana dagge fattu wajiratte irri hodiami da okin mo garache da bagarate ten arrabsiniti aba qonqo sati bari aba wal kunnamti sala akkata kamitta kawajirra watan bariti wajin jiraddu ishen kesa jirtu ishen itade ma jirtu mo bifakkasitin qopai sinjechu barbade tanida enna gele ni waqiyo fatau koftaru bannanu falatu kambran ga ile nama kan digu kan karatti nama hambisu bala kan fidu jalalli racha ademuda wajjala lakana sirri takkasin ordoftan isinan gorsa jalalli erosi bayi jalala hama bayi jalala hama jalalli eros love between opposite sex especially between husband and the wife jeda kana jechun jalala sala falla ta ila magidduti argamu jechud kesuma abba manaf hada mana gidduti jechuda inni kun jalalli kun binensa kesatti sin argama nama kesas jiraicha kan binensa yo fudanne yero wal koru yero wal yabatu yero wal gansu akkaka qomo saati ti maqansa gargariga bay e wal mida wali sarratti wal injallatu ishe daltu yero korunni korma wallola
rakko guddatu jirecha gara kan nama yo dufne inni irri haado mate wajjin dalate haado akkasati haada manasa ratti ajjesu ishenis obboleti magadames tokko kesa baate inni shen ajjeftu obboleti she waye jaalala kanati yecha eros eros baayi amaada jaalalli erosi tira koda sana koda anjir ati haada manasa atti boote okina abba mana shetti boote na okinemmo ishen inaffa biraf shakkamte innis wana kasitin qabame jennan jaalala hanga tarkamti du'a fudatutti ademu hecha powerful love betama ilenya yone fikr maletno